ammaareenaaf laatan safaru suufiinatti uwwisa hin daaru maal jedha hir'uu koo guutee dambaliisee jedhaan anomaan qabu. Lafoon irratti Udduwaan guutuu dhabanni koo yaa manas hin qabu. Hin fuunes yeroo sana achi lubni tokko na waamanii biirootti na waamanii faarfannaan kellee jedhanii yaa'u gaariidha qooqi kellee gaariidha garuu jechootii ati ittiin faarfatte kun dogongora qaba jedhan mijjedhi meenaan jedhan nanna'e jennaanii lakkaa isaan dhaggeeffataa oolanii waaqayyotti amanee bara koo amma isa bara koo jette sana jedhaniin ati ijoolleedha reefuu immoo dhufte gara waldaa reefuu immoo dhiyoo immoo gooftaa fudhatte kanaafi bara koo gaafa jettu yoom amanii kun yoo dhoodheen gadda amanii hoos jedhanam jedhu siin jedhama kanaafi kun amma yeroo koo yookiin guyyaa koo saazurtii gochaa roga edda amma achiti amma reenaaf laata in safaru jette amma hundumaan guutuudha manni koo jette ati ijoolleedha hin fuune mana hin qabdu kanaafi haala tamma yeroo tamma jirtu kanaa wajjin faarfannaan kun hin deemu jedhan suufiinatti uwwisa hin daaru jette ilaa suufi immoo amma innin keewwadhu kuniyyuu kun amma konkootiin kuni teetirooniidha jedhan suufii biyya kana keessaatti namni suufii keewwate hin jiru jedhan jiru biyyuma kana keessa suufii jechuun warra kabbarteemu baala silxaanii warra akkasiitu uffata suufii malee humna ittiin suufii uffannu hin qabnu jedhaniin kanaafi kun amma sirrii miti jedhan dogongora jedhani anis garuu hin beeku yeroo sanaafi baay'een natti dhaga'ame. Maaltu sitti dhaga'ame gara? Anamma waaqayyo argitee ani ittiin of mul'isuuf miti kaa ani of mul'isuudhaaf inni beekamti ittiin argachuudhaaf miti isa kan inni silaa faarfannaan kennaadha kan hin jedhaa tureef kennaa ayyaana waaqayyooti akka ittiin tajaajillu waaqayyo waame kennaa kana nuu kenne kan hin jedheef kanaaf amma waaqayyo hin jedheen na waame faarfannaa kana na faarfachiisee faarfannaa kana naa kennee faarfannaa kana faarfadhee na biraa wanti ta'e iyyuu hin jiru faarfannaa kana faarfadhee namni jecha kana akkas jedhee jecha kana na miidhaa yookaan jecha kana na cabsaa na ceephaa waaqayyoodha kan kana na godhee malee namichi kun maal na godhee jedheen yaade beektaa kana booddee anumaa isaanirraa galagalee ishi baqqaa jedheetiin galagalee keessi koo baay'ee na gaddeera itti dhaga'ameera dhugaa dubbachuufi maaf akkas naan jedhu tokkoffaa na waamanii nan tajaajilee gaafan dhufe immoo ani dabtariis fudhadhee nanni waanan fudhee dhaqee hin qabu faarfannaan sun yeroo sana naa kenname chumarra dhaabadheen faarfadhee sabi immoo ittiin eebbifame seeta ilaa inni kaan afura qulqulluudhaan guutame ilillee afurri hamaan caraanee namoota keessaa ba'e maqaa hojii guddaa ittiin hojjete kan jedhu garuu dhumarratti kana gaafa koomentiin akkasitti gaafa natti kenname xinnoo natti dhaga'ame akka namaatti foonni kun daftee hiitofti mitiire afurri qulqulloonni garuu ana achi gadi ba'ee dallaa gadi ba'ee ana jedhu afurri qulqulluun keessa kooti akkas naan jedhe deebiitii naan jedhe namni fuula laala
waaqayyo garaa ilaala. Inni kennaa kana naa kenne na faarfachiise. Jireenya kana nan jiraachisu yoo ta'e innumtuu waaqa miti.